Ittuma qama'uu qofa. Waan biraa hin fedhu. Wajjuma qama'uu qofa kan maqamee deemu jee lubbuu. Itti qamoo wanni jedhamu hin jiru. Eenyaa numa ta'a deemna numa deema. Du'aayii gaafa qeebalamtuun beektu golaamzalamii tana dhiisi du'aayii akkanarra gad dhaabbadhu kana. Wallaahi wallaahi. Hataa waliin nuun kootu lubbuu. Ijoollee warra taa'uutii fi ijoollee warra deemu wajjin taphattuu jedha. Hataa naan ta'u. Ajaart ati akkas taan amma irraaf cinqita yoo ilmaan dhaltee ni qabdee amunii raate jimee naas hin jekarra hiriyaan kanarra wal kaa'u bareeddu bara. Ati dubbii tiyyatti ni fudhatta moo fudhattu? Ni fudha lubbuyyee. Ni fudhatta moo fudhatte abbuleetti? Eenyutti fudha? Laal. Ni fudha. Yaa munii raate hoo bareedinaa yoo waa hundaa bareeddu kanatti. Laal. Baxxinni funyaan keetillee gisee dhiqatte sirraa mul'atu naa sitti hima. Wallahi shaashaa qabda. Eelu. Hin mul'atu. Baxxinni namarraa mul'atu jira. Nama garii ka funyaan dhaabbatu karraa mul'annee jira beeki. Ayyee oofet. Laal. Jaarsa tujjaara tokko jaarsa namaa laaleeti. Dhaggeeffannaa sitti hima. Ilmaaniin abalurraa dhalaa hin qabda. Hin qabdu bara. Hossigaa. Hin qabu. Nage. Hin qabdu wallahi. Quuftuudha. Si galtee yoo manaa jaarrattee ni qabdaa bara. Bolola wayii hin qabdu gara tana booda. Wallahi hin qabu. Bolola waa takka hin qabu. Jaarsa namaa tokko akkana karabaataa gad deebisee deemu gisee hunda gartee. Ka jaartiin nama goote. Naannaa siin jee. Atin nama taatee dhuftee mee miskiinummaa itti dhufte. Ka jaartiin nama goote gartee isaa saree kana guddiftee nama goote. Kana fuudhi wajjin nyaadhu obboleetii waan obboleettiin fedhan obboleessaan fedhan jiini nyaadhu. Akkana jechaa bira dabre. Ka jaartiin nama gootee anis achirraa fudhatti qaxxalee ol kuchiisan. Laal mee naa siin jee naa mani lubbuyyeeti yaa muniiraati kana dhagee. Ati beeki nama amma nama taatee beeki. Akkasii bara. Ati nama amma. Tun bar sammuun dalaguudha. Haa. Kuulee dhagee. Kuulee dhagee. Yaa Maammadu. Ni caqasii yoo asirra jiraatte. Ayyo. Ijoollee lafa fedhe yoo jiraatte dhaggeeffadhu amala kiyyaa sitti hima. Na dhagee. Huccuu xurii naaf fidin. Xurii ta'e achi baafadhu. Jaartii qabaadhu. Maallaqa qabaadhu. Ilmaan qabaadhu. Rakkoon qabu. Dhageessee rakkoon qabu. Ammoo mana tokko bareedaa tokko ka kophaati jana keessa keessu qabaadhu. Makiinaa takka wallaahi si heerumee miilaa lafa hin deemu. Si heerumee miilli kiyyo lafa dhejjechuu hin danda'u. Ni qadna oolla taa'u makiinaa takka qabaadhu. Huccuu xuriitis achi narraa baafadhu. Nadiifa qofa uffadhu makiinaa bareedduu horii naa hoottu. Wajji teenyee qamaanee yoo feete ni galta. Rakkoon qabu. Akkas garuu. Mashruufa keessa laal. Mashruufa kan keessa yaa danda'u laal. Mashruufa laazim fa'a. Way bila wanni bira hin jirtu. Caccaru dhabame. Mashruufa kan keessa yaa danda'u. Gizee isan tole haa dhufu. Gizee isan tin tole naa hafu. Guyyaa tokkichaa dhufe laal mana kana bakartee naa faa gootee itti ciqilfattee tumoo jechuun bakka guyyaa dhufe san akka xayyaara barqaa keessa gubbaan bararratti. Guyyaa inni ni dhufa jeena bilbile. Kaare mitira 500 oliin karaa kana tolcha. Urgeessa. Urgeessee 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 yoo qatiifaa diimtullee mana kiyyaa fi bootaa inni bakka kennaa itti dhaabu jidduu afuun taate ni dhafa. Tolchee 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 mana kana bukuuree bukuuree siree bukuuree huccuu bukuuree maggaarrajaa bukuuree tarra teenyu tana bukuuree teeppillee bukuura. Katti dhaggeeffannullee dhaggeeffannu. Dhufee na caqasee godhe. Gurra si caawa asirra jirta. Inni hin beeku maal jedhu wallahi. Ayyo. Ol hin baasin. Ol hin baasin nama. San booda. Buusun buusun. San booda guyyaa buluu isa barbaachiste jaartii isaa ta halaalii ahlan wa sahalan. Guyyaa haddootaan barbaachiste ahlan wa sahalan. Guyyaa haddootaan isa barbaachiste haddootaan bira kute. Tolfadhee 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 dillaan akka nuura leellii jannata keessa arra haaleen tasbaatetti geerota kiyya bira dhaqee qaba haa. Geeronni kiyya malkaa kana guutuudha. Akkasi. Dhagaa harree kana guutuudha. Jimaa kiiloo as jala kaayyadhee daree duraan na jala deemiin jeeni harka kanaan barraadaa. Farjii fuudhanii harka kanaan barraadaa waatti dhudhugu hasharaa fi mindireeshuu fi bunaa kaaffee fuudhanii na jala yaa'an kaa. Arra hin jiruu minni guyyaa inni hin jirre achittiin diriirfadhee laale. Inninis kantoo isaa olii kan qaqqabu. Anis geelota kiyya wajji bashannan. Akkana ta'ee Akkasi. Wallaahi bareeda. An bar an kee hiriyaan kee walii yaadde, wallaahi an kee si yaade muniiraati. Wallaahi khayri na yaadda bara. Laa guyyaa inni irraa jaartii isaatti guyyaa 3 gisee inni jaartii bira bulee loltuun gisee guyyaa afran isaa abdiruu dawwale qofan. Guyyaa abdiruu dawwale. An amma kaayyootti an amma giseen guddadha akkamiin ta'uu fedhani beektaati. Ilmaan tokko sadi dhaleetuman tokko qabee irraa humnaan bakka laal giseen guddadhe ilmaan afur nam tokko irraa dhaleetin siikkadhee jaarsa namaa heerume akkasi fataa jechuu fedha kun amma gisee dhaqa abbaan ilmaan afurii san wayii fataa na dhiisaa gisee hunda mana kiyya jira. Kuni bar kan bar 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 Nama mana keessa- kasi qofa jaartii qabu kuni laal kasi qofa jaartii qabu kun rakkoodha bar laal. Geelota kee yoo yaamtee geelonni kee tattaa'anii qamoo jiraatan. Dhufeetti galgalaan gisee dalaga irraa dhufan galee siree gubbaa taa'ee misikoola si godha. Hiraata nyaatee illee sirraa gad hin ciisu bari. Ati namaa hojii taa'uu hin dandeessu. Akka biraa yoo dhabe siree gubbaa dhaqeetti misikoola si godha. Yoo fedhe kottu naguma waan hin taane hojii sii baasa. Sa'aat gita keessa keessa. Kaalsii eessa keessa kurbaa hirriibaa ciisee. Mee marxoota keessa keessa. Mee waan hin ganama deemuun meeshaa rakkichi naa guuri. Bar kaayaa jechuudha bari. Uummanni kun haa kaayaa jechuudha. Hiraar kanaa mannaa Dhugaadha. jaarsa namaa ka hafuura si kanu san heerumnee guyyaa inni kara mana jaartii taanii kute bashannanuun nurra wayya. Akka jedhu. Wallaa walitti dhuftu. Bar jaarsi kan kee kun jaarsi si qofa jaartii qabu. Nin tarkaanfadha jee wallaahi beekaa girgiraa kana faa gannaqa. Ganna. Wallaahi. Ni rafne barca irraa Yoo akka biraa dhabe. bar. Yoo akka biraa dhabe ijoollee si gubbattumaa bara. Wallaahi dhugaa keeti. Yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya jaarsa namaa akka nu biran kunnu ammoo hin feenu haa kaaliqa. Jaarsa namaa Rabbi nu haa kennu niraa. Kophuu kana dadhabne. Yaa Rabbi jaarsa namaa naa kanni jaarsa namaa ka maallaqa qabu haala amala qabu. Yaa Rabbi ka huccuu xurii na bira finne chuma baafatee dhufu. Kaniin ani sa'aa 24 fuuluma isaa keessa raa'ee koblee kobalchiisu. Bareedaa qashtii haala amala qabu. Ka jaartii dhiqachuu fi wal lallaaltee tottolfachuu fi wallaaltee mataa shaashii asirra hidhattee deemtu dhadhaa irra keessee deemtu naannoo dhawattee isa bira teessu yaa Rabbi naa kanni. Yaa Rabbi yaa qaali. Dhagee muniraa kiyya. Goota mala tokkoon si ergee amma dhaggeeffadhu sitti hima. Jaarsa namaa kana ilaalla gisee akkasii wajjin xiqqishuu fataa jettee ilmoo takka irraa dhalta boodarra. Ilmoo takka irraa dhaltee daleedduu naa guddistu ati hin tuyxu qubaan. Dhageessa. Aya. Aya. Tura keessa gaafa ofiitti 45 dhalaata gaamata 50 beeyteen dhaabdu dhalaan dhaabdu. Aya. Gaafa umriin tante 49 fi 48 geesse ilmoo takka dhalta boodarra. Tagartee maqaa mana isaa maqaa keetti godhatta gaafa san kaa maqaa isaa mana sana irraa fuuta maqaa isitti sii galtee.